balahatun duuf demti yigid beyho ni du'amoo akkami yookaan sizinii torbaffaa keessatti itti fufa Soofiyaan hoo sizinii itti aanu keessattis ni deebiti moo sizinii kana keessatti dhumatti Faaximaatun Oqos waliin wal fuudhanii Kilaawudiyus kutaa kana keessatti ni du'amoo akkami yookaan du'uu ta'e akkamitti du'uu danda'a Kilaawudiyusii fi Soofiyaan akkamitti kiyya Usmaan seenuu danda'an Kiristoon maaliif turguutiif odeeffannoo fideeffa akkasuma Kurulus Osmaan afaan Oromootiin akkasuma filimoota biraallee afaan Oromootiin daawwachuudhaaf akkamitti akka argattan isiniif himna kanaaf viidiyoo keenya kana haga dhumatti akka nu daawwattan abdii qabna viidiyoon keenyalleen vaayiraala waan bahaa hin jirreef viidiyoo kana laayik sheer godhu hin dagatinaadha asumaanuu isin hundinuu haga dhumatti akka daawwattan yooma irratti waan ajaa'ibaa waan isinii himnu qabna waan ta'eef haga dhumatti akka nu daawwattan asumaan isin gaafachaa intiroo gabaabaa booda walitti dachaana. Beeksisoota garaagaraa hojjechiifachuuf akkasuma VIP keenya galmaa'uuf lakkoofsa 91911 irratti dawwaluudhaan nu argachuu dandeessu. Oromoo Riikard Dibbakee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abjamtootaa fi hordoftoota keenya. Egaa arraas torbeen keenya walitti nu deebisee jira. Xiinxalaa Kurulus Usmaan kutaa 94ffaa beeksisoota lamaan of keessatti hammatu qabannee isiniif dhufneeti jirra. Egaa kutaan 94ffaan akkuma kanaan dura beektan yeroo hedduu isinii himaa turre siizinii faayinaaliidha yookaan siiziniin 6ffaan asitti xumurama. Kanaaf nutis xiinxala keenya kan guyyaa har'aa waa'ee kutaa 94ffaa irratti qabannee dhufneeti jirra. Egaa akkuma beeksisa keessatti gartan Yigit Bey odeeffannoo galchuudhaan Balahaatun akka duutuuf Kilaawudiyusitti odeeffannoo himeeti jira. Osmaan Bey gosa keessa waan hin jirreef Balahaatun har'a ajjeesuu hin dandeenye jechuudhaan Kilaawudiyusitti hime. Kilaawudiyus illeen odeeffannoo isaa kana fudhachuudhaan intaloo yookaan basaastuu isaan keessa jirtuun akka inni ajjeefamu yookaan Balahaatun ajjeefamtu godhaati jira. Namoonni hedduulleen sooshaal miidiyaa irratti akka Balahaatun duutuu yookaan akka isiin duutuu siizinii kana keessatti dubbachaa jiru. Garuu nuti akka xiinxala keenyatti odeeffannoon kun hundinuu soba. Balahaatun hin duutu. Yommuu sanitti intalti yommuu ol seentee Balahaatun isii du'aa'ee kadhachaa jirtu diiruudhaaf yaaltu Balahaatun qabdee isii dubbii himsisiisaa jirtu Yigit Bey alaa ol seenee Balahaatun irraa intala sana diraa jechuudha. Bifa saniin intalti achumatti duutii Yigit Bey garuu waan kanarratti Balahaatun shakkuun isii hin oolamtu jechuudha. Kanaaf jechuudha Balahaatun siizinii kana keessatti hin duutu jechuudha. Yigit Bey hoo ni du'amoo siizinii lammaffaa irratti itti fufa gaafii ja'amuuf Yigit Bey siizinii kana keessatti ni du'a akka xiinxala keenyatti. Akkamiin akkaataa itti du'ullee sababoota tokko tokko isinii kaasuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf yommuu sanitti Balahaatun yeroo diruu sanitti Balahaatun illeen waan kana shakkuun isii hin oolamtu. Maaliif? Sababa isiin nama gantuu gosa yookaan as keessa jiru himiyachaan jirtutti inni alaa ol seenee isii sana diree ajjeesee jechuudha. Sababa saniif Balahaatun bakka sanitti shakkuun isiin hin oolamtu. Akkasuma gaakara biraatiin illee akka beeksisa lammaffaa keessatti mul'ate sababa Koojaa Behiin yookaan akkamitti akka gantuu baasan akkuma wal mari'ataniin Koojaa Behi yaada inni kaaseen yaadni isaa san milkaa'ee fi gantuu yommuu qaban gantuun qabamu san obboleessa isaa Yigit Bey ta'uu isaa achitti ni argu jechuudha. Kanaaf gaa Yigit Bey akkasitti du'uu ni danda'u jechuudha siizinii kana keessatti. Egaa Soofiyaadhaan wal qabatee Soofiyaan siizinii itti aanu keessatti itti fufti gaafii ja'amuuf. Egaa Soofiyaan siizinii itti aanu keessatti itti fufuu fi akkasuma siizinii kana keessatti du'uu isii yeroo muraasa booda yookaan xiqqoo gayyaanee isiniif hima. Kanaaf waa'ee Faaximaatunii fi Oqos waliin wal fuudhanii waan ja'amu irratti isaan yommuu kaafnu Faaximaatunii fi Oqos wal fuudhanii gaafii jiruuf isaan kun siizinii kana keessatti wal fuudhuu danda'u yookaan kutaa kana keessatti wal fuudhuu danda'u jechuudha. Yookaan waliin fuudhne ta'e illee siizinii itti aanu keessatti jalqaba irratti wal fuudhuu jechuudha. Akkasuma gaafiin biraa siizinii as deemtu keessatti namoonni hedduun ni jijjiiramanii akkuma kanaan dura jechaa turre. Egaa siizinii dhuftu keessatti Orhaanii fi Olofiiraan waan jijjiiramaniif ilmaan Usmaan guututti jijjiiramuun isaanii shakkii hin qabu. Fakkeenyaaf Faaximaatunii fi Haliimaatun illee jijjiiramuun isaanii shakkii hin qabu jechuudha. Waan maatiin yookaan Orhaanii jaartiin isaa yookaan haati manaa isaa Olofiiraan waan jijjiiramaniif jijjiiramuun isaanii hin oolamu. Garuu Alaaddiin itti fufaa jedhamee jira. Isaa fi Goonjaan akka itti fufan dubbatanii jiru.
Kanaaf gaa waa'ee jijjiirama ijoollee isaa kanumaan keessaa baanaa. Egaa Kilaawudiyuusii fi Soofiyaan akkamitti kiyyoo Usmaan keessa seenuu danda'an kan jennu irratti sababa gantuu yiigiit beekanii jechuudha, gantummaa isaa beekanii itti fayyadamanii Usmaan faan jechuudha akka xiinxala keenyatti itti fayyadamuudhaan sababa yiigiitti beetti Kilaawudiyuusii fi Soofiyaalleen kiyyoo seenanii jechuudha. Akkamitti akka beeksisa keessatti gartanii jirtanitti Kilaawudiyuus gosa keessa seenuudhaan gosa yeroo sanitti Usmaanii fi Baalaanis hin jiranii ammoo Soofiyaan kophatti Usmaanii fi Baalaa qofaan loluudhaaf alatti jechuudha. Jechuun gaara keessatti isaan qunnamtee sababa gantuu yiigiit ta'uu shakkii hin qabu. Kilaawudiyuus illeen achi keessatti sababa sanitti qabamuu danda'e jechuudha. Usmaan faan gosa keessatti itti deebi'uudhaan akkasuma Turgut faalleen gosa keessa jiranii jechuudha. Kanaaf jechuudha sababa gantuu yiigiititti fayyadamuudhaan shira irratti yaadanii akka Usmaan gosa keessa hin jirre akka gosa fudhachuu danda'anii fi kana itti himuudhaan yookaan tapha irratti taphachuudhaan kanatti jechuudha gosaan fudhadha jedhee innilleen Kilaawudiyuus gosa dhufuudhaan gosa keessatti innilleen qabamee Soofiyaan ammoo Usmaanii fi Baalaan haleeleettee itti seenuudhaan Baalaan Soofiyaa qabdee kabaltee dhiittee jechuudha. Saniif jechuudha Kilaawudiyuus illee yommuu qabatan Kilaawudiyuus gosa keessatti qabanii Kilaawudiyuus ammoo gosa keessatti guyyaan isaa ni xumuramaa jechuudha. Sababaan itti xumuramuu danda'elleen Usmaan faan sababa tapha irratti taphachuu danda'aniidha jechuudha. Kanaaf jechuudha bifa kanaan du'uu ni danda'a. Akkasuma gaa mee waa'ee Kiristoon torbee darbe filima torbee darbee keessatti maaliif Turgut Gaasiidhaaf odeeffannoo fideef akkasuma akka nama gaariitti yeroo takka jechuudha Soofiyaadhaan ilmaan ijoollee xixiqqoo maaliif ajjeeftaa kana ajjeesuun sirrii miti minaan jeeni ture. Egaa sababa kana hundaatiif sababa inni kana godheetiif jira. Akkasuma sababa inni Turgutitti odeeffannoo geesseef Usmaan Beeyilleen du'ee jira jechuun summiin san namoota hedduu ajjeeftee Uljeen illee ni ajjeeftee yookaan shahiidee goote. Kana keessatti jechuudha Uljeen illeen sababa summii saniin tinduuteen Usmaan illeen saniin du'uu ni dandeenya yaaduu ni dandeenya. Kanaaf jechuudha gaa sababaan inni irratti ta'uu danda'e sababa Usmaan illeen kan silaa du'uuf ka'ee sababa inni itti lubbuu baasee filima keessatti hin finne garuu kutaa as deemu keessatti bifa assaabiitiin fiduu ni danda'anii sababa inni itti ka'uu danda'an Kiristoon filima keessatti yommuu laallu waa'ee summiin akka gosa keessatti yookaan achi keessatti naqamtee dubbachuu jira. Sanitti himee ture garuu ammoo bakka sana assaabii godhuu ta'an kutaa as deemu keessatti fiduuf ta'anii sababa ittiin inni jechuudha yookaan Kiristoon itti himeef yookaan odeeffannoo kanneefi dawaa hunda waan sanii itti himee Alaaddiin illee yaadachuu dandeesse yeroo takka isa kana yoo summii tana waan irraa hojjetamte beeyne malee harkachuu dawaa isii harkachuu hin danda'amu jee ture garuu sababa sanitti itti himee jira jechuudha. Kiristoon Turgutitti himuu danda'a jechuudha akka summii boofaatii fi kanarraa hojjetamtee dhufte itti hima. Alaaddiin yeroo sanitti dawaa qindeessuudhaan abbaa isaa ni fayyisaa jechuudha. Saniif jechuudha Usmaan Beeyilleen sababa sanitti kan du'in ka'ee jechuudha sababa Kiristootiin. Kiristoon gaa kana hunda maaliif godhe yoo jennee kayaannu ta'e Kiristoon sababa maatiin isaa masaraa mudurnuu keessa jirtuufi sababa maatiin isaa yookaan warri isaanii masaraa mudurnuu keessa jiraniif summiin san nama hunda miidha waan ta'eef dawaa saniif jecha fidee jechuudha namni hundinuu waan dhukkubsatee ture saniif jecha dawaa himuu danda'ee jechuudha Kiristoon. Saniif jechuudha gaa sababa iccitii yookaan gantuu kanaallee namni baasuu danda'u karaa biraatiin yiigit kana namni baasuu danda'u Kiristoollee waan kana himuu danda'a yookaan tapha Kilaawudiyuusii fi Soofiyaa kana Kiristoon gabaasuu danda'a jechuudha karaa biraatiin jechuudha. Akkasuma gaamee gara Soofiyaatti yoo deebine Soofiyaan siizinii kana keessatti itti fuftimoo yookaan ni duutii waan jedhamu irratti paarsantaa 50 jira bakka tanatti yookaan itti fufuu dandeessi yookaan ammoo itti fufuu hin dandeessu garuu siizinii kana keessatti Soofiyaan nuti akka xiinxala keenyatti jechuudha Soofiyaan waan duutu nutti hin fakkaatu jechuudha. Nutti hin fakkaatu maaliif jennaan xiqqashoo yoonii fi Kilaawudiyuus ka du'u taate filima dhufu nama wajjin jammaru tokko jiraachuu qabaa jechuudha siizinii 7ffaa keessatti jechuudha. Kanaaf jechuudha gaa asumaanuu jidduutti jechuudha Kurulus Usmaan guyyaa itti jalqabu amma fakkeenyaaf siiziniin kutaan 194 siiziniin 6ffaa waan xumuramuuf siiziniin 7ffaan yoom jammara waan jedhamu akkamitti akka Kurulus Usmaan afaan Oromoo ittiin arkatan ibseen booda isinitti hima. Kurulus Usmaan afaan Oromoo warroonni afaan Oromootiin arkachuu barbaaddan maqaa nuti asirratti ammaan tan isinii barreessinu kana maqaa kana fuutanii teelegiraama iddoo serchi irratti serchi godhuu qofaan chaanaala keenya arkachuu ni dandeessanii jechuudha. Chaanaala san jalatti nu hordofuu ni dandeessanii akkasuma sooshaal miidiyaa
karaa FB'tiin, karaa Instagram, karaa TikTok akkasuma karaa miidiyaa sooshaal miidiyaa hundaatiin yookaan pilaatfoormii hundaatiin Oromoo riikardii 100K godhuudhaan nu harkachuu ni dandeessu isiniin jenna. Akkasuma gaa Kurulus Usmaan yoom eegalaa gaafii jedhamuuf Kurulus Usmaan siiziniin 7ffaan gaafni inni eegaluu danda'u baatii 10ffaa keessatti yookaan amma juun keessa jirra Oktoombar baatii 10ffaa waan ta'eef Oktoombar keessa jammaruu yookaan eegaluu yookaan jalqabuu ni danda'a jechuudha. Egaa haga ji'a sanitti inshaallah waleena akkasuma filimoota nuti filannoo isiniif goonillee ni jiru. Filimoota san keessaa filannoo keessan irratti hundoonee isiniif kaasuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf filimoonni nuti filannoo isiniif goone tokkoffaa Ertugrul Gaazii afaan Oromootiin namni hundiin daawwanne waan ta'eef isa akkasuma Kurulus Usmaan kutaa takkarraa kaafnee haga 33 gallakkifnee turre isiniif ammoo warroonni VIP keessa jiran ila kutaa 8 seenaa jiranii isin ammoo 33 irraa isinii kaafnee filannoo goone kanallee egaa akka irratti hirmaattaniin filannoo keessan irratti hundoonee isiniif eegalla. Akkasuma Albaarsenaal illee filannoo isiniif goone Sultaan Albaarsenaal jechuun filma bareedaadha. Sunillee warroonni hin daawwatin afaan Oromootti yoo barbaadan hundi keessan koomentii jalatti filma barbaadan naa barreessaa filma maqaa dha'uu jiru kana keessaa jechuudha. Akkasuma kan biraallee filma Shiraaf Ru'uyaa jedhamu isa kanallee filma bareedaa waan ta'eef yeroo ammaatti waan deemaa jiruuf amma torbetti waan deemaa jiruuf kanallee egaa isiniif hojjennee filannoo keessa isiniif keenyee jira. Akkasuma filannoo dabalataa kan viidiyoo kanarratti isiniif dhiyeessu Deestaan namni hundi ni beektan jedhee yaada. Deestaan illee afaan Oromootti warroonni hojjedhu jechaa jiran ni jira. Kanaaf jechuudha egaa filimoota isiniif dhiyeessine filannoo keessatti isiniif dhiyeessine kanarratti hundaa'uudhaan filimoota koomentii jalatti maqaan isiniif dhiye kana naaf barreessaadha kan keessaa filachuu barbaaddanii. Akkasuma viidiyoon keenya kun akka baay'ee ilaalamuuf sheer laayik godhuu hin dagatinaa isiniin jecha. Akkasuma karaa biraatiin Kurulus Usmaan kutaan 194ffaan VIP dha. VIP namni hundi ni beektan jee yaada. VIP'n akkuma kanaan dura galmooytan seentanii buutii keenya fayyadamuudhaan galmaa'uu ni dandeessu. VIP'n akkuma beektan namni dhuunfaa tokko birrii 55 ammoo namni mana filmii yookaan warroonni fileeshii irratti gabbuufatee TV'tti kana laaluu barbaadu nama wajjin sun birrii 160 kanaan gaa isin galmeessuu ni dandeenyaan isiniin jaa. Ammoo gaa akkuma kanaan dura yeroo baay'ee isinitti himne birriin nuti isin gaafachaa jirru kun akka waan biratti akka hin fudhanne birriin kun hundinuu sababa gargaarsa istuudiyoo akkasuma wantoota garaagaraa meeshaalee garaagaraatiif kanaaf nu barbaachisanidha. Kana gaa akkanatti akka nu hubattan barbaannaa sooshaal miidiyaa irraa yookaan telegiraama irraa namni kafaltii hin argatu minaamin jee namoonni gaafii hedduu kaasaniiru. Kun hundinuu gaa garuu telegiraama irraa kafaltii kafalamu hin jiru kan akka hubattan asumaan barbaada. Kanaaf gaa hundi keessanuu akka irratti hirmaattan asumaan kabajaan isin gaafadhaa. Yeroodhaan galmeen waan dhumatuuf yeroodhaan akka galmooytanii ammas guyyaa Kamisaa odoo hin jenne galmeen torbee kana guutuu banamee waan jiruuf amma yeroo galmooytan irra caala waan ta'eef kanaaf gaa akkasitti seentanii daawwachuu ni dandeessanii. Asumaanuu warroota VIP galmaa'eef giiftii kan ta'e Mahammad Fatelar Sultaaniin kutaan takkaffaan giiftii isiniif ta'e achirratti jira. Kanaaf akka daawwattan asumaan isin gaafadha. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaatti intalli torbee keenyaa kana fakkaata. Asii booda illee odeeffannoo garaagaraa wal beeksifna. Filimni waan asirratti raawwatamuuf jechuudha. Baatii 8 hafte kana hedduutti wantoota garaagaraa kan biraallee wal beeksifne isiniin jecha. Kanaaf turtiin keessan Oromoo riikardii 100K waliin haa ta'u nagaan oola.